Gaaffii jalqabaa viidiyoo mucayyoo irra ganama gadhiise keessaan nu ergi jettan lakkoofsa keessa yookaan barreessaas jalatti yookaan immoo maqaa feesbuukii keessanii sirriitti naa barreessa isinii ergaa isiniin jedhee jira. Maqaa feesbuukii keessanii mucayyoon tokko naa barreessa jedha naa bahee hin jiru. Tokko immoo iimoo qofaan qaba akkamitti naa erguu dandeessanaan jette lakkoofsa iimoo kee naa ergi achirraan si ergaa jechuun immoo karaa iimoo kiyya. Dhugaa rabbisin itti abbaa of salphise waan ta'eef warri immoo ati dubartii miti hin satartu jettani abbaan ofii satare waan ta'eef an sataruu hin danda'u isinii galee. Ijoolleen viidiyoo sana nu ergi malee jettani keessaan isin erguu ni danda'a jechuudha. Garuu immoo yuutuubii irratti baasuuf yuutuubiitiin eeyyamu jechuudha. Akkasuma hordoftuun kiyya tokko kuweetii jiranaan jettee gaaffii na gaafattee sagalee ishee naa waraabdee turte. Akkuma keessan lakkoofsa naa kennitti yeroo baay'ee yuutuubii kee tokkotti jalatti illee rabbiin si qabe jettee yennaan sodaadhee kenneefi jechuudha. Hordoftoota keef naa qoodii jecha isaan jedhan irraa aga'uu barbaada jettee hordoftuu kee yeroo dheeraa dhugaa dubbachuufi baay'ee takka ishee jaaladha. Yuutuubii kee takka jalatti illee baqa akka malee naa barreessiti jaaladha dhugaa dubbachuufi ishee baruu kiyyaatti tokkoffaa baay'ee takka gammadee jira. Obboleetti keessi baruu kiyyaatti baay'ee gammadee jira. Kuweetiin jiraatti Filiippiinii faana jirti. Siniif haa galu. Filiippiinii faana jira jettee guyyaa tokko Filiippiiniin madaamiin saafartee abbaan manaa madaamii ishee qabate osoo ani arguu kuta madaamiitii bahanii yoo ati dubbatte insi ajjeefna naan jedhanii birrii guddaa naa kennanii. Isheen immoo amaana naan jettetti amaana mana kiyyaa fi ijoollee kiyya amaana naan jettee deemte gaafa deemte. Kanaafiyyuu amaanaan kuni akkami anaa fi naan jette na gaafatte yeroo lama isaan arge jettee Filiippiiniin suni mataa ofirraa fuutee akkuma madaamiitti mana keessa of babbareechitee isa faana jiraatte guyyaa lama ija kiyyaan ishee arge wallaahi billaahi jettee kakatte. Mucayyoon kuni sagalee kee ol si baasannaan sagalee kiyya ol nan baasiini namni na beeku tarii jiraachuu danda'a. Deebisaniyyuu suma anaan jechuu danda'u jettee sagalee ishee akka ol hin baane natti himattee jirti jechuudha. Kanaafiyyuu mucayyoon sun Filiippiiniidha. Amma isheen rakkoo ishee maal rakkattee amaanaa kan isheen naan jette sanan sodaadhe. Amaanaa mana kiyyaa amaanaa ijoollee kiyya jettee ijoollee afur qabdi ijoollee ishee arfan jettee mana ishee jettee natti gattee deemte. Filiippiinii sana faana hojjenna malee an qofaa kiyya miti. Garuu Filiippiinii Hararee mufti ani mana sana keessa tureera biyya galuufillee ji'a 3 qofaan na hafa jettee obboleettiin kuni. Amma gaaffii isin gaafatte ana qofaan gaafanne amaanaan kuni akkami'a hadaraa kee naan jette. Ani dhugaa dubbachuufi akka birri guddaa naa kenne namichi jettee birri guddaa naa kenne birri kanaan tilmaamamne naa kenne akka hin dubbanne jireenya kiyya diigama mana kiyya diigama waan ta'eef lubbuu keelle hin abda anas jireenya koo abe atis lubbuu kee abda naan jee Filiippiinii faana doorsise. Amma isheen ergi deemte ji'a fixxeetti jettee deebuu geessetti. Akkam godha amaanaa kana gaafa isheen dhufte itti himeetumaan fe'e ta'amoo isheetti himee dafee biyya nagashi jedhamoo akkam godha jettee akka obboleettii tokkotti gaaffii isin gaafatte jirti. Ani yaada kiyya qooduu fi ka barbaadan yaada kiyya gara mammaatti illee hin qoonnee fi ani akka obboleettii tokkotti waan jechuu barbaadu osoo dubbachuu ifte irra gaariidha. Maaliif beektanii amaana mana koo jette malee amaana abbaa manaa koo hin jenne isinii galee. Amaana mana koo jechuun mana koo ijoollee koo amaana sitti kennee deeme jette malee fakkeenyaaf mucayyoon koo dhiira bakkeetti ol gashite yookaas immoo waa tokko manatti gashite amaana sana jala nyaatte yaada kiyya beeki kuni yaada kiyya isin yaada keessan qooduu fi dandeessu. Mucayyoon kun hadaraa keessan akka amantaa keessanitti isin qabe jettee dhugaa rabbitti sagalee naa keesse ka amantaa kiristaanaas ta'e ka amantaa musliimaas ta'e akka amantaa keessanitti rabbiin isin qabe namoonni sagalee kana dhageessan jettee jirti. Anillee akkuma ishee rabbiin isin qabe jira dhugaa dubbachuu fi jechuma isheen jette isinitti himuu jira. Akka yaada keessanitti waan isinitti dhufe kaafii koomentii isin jechuu barbaada. Ani amma akkuma isinitti hime rakkoo qaba jedhee yaaduu ishee irratti maaliif amaana mana koo amaana ijoollee koo jetti malee amaana abbaa manaa koo hin jenne. Sinii galaami yaada kiyyaa beeki yoo dogoggorellee ifa manaaf godha. Tarii maaf akkas jetta amaana ishee jira jechuun maaltu hunduu akka ani yaadu si yaaduu waan hin dandeenyeef sammuun keenya tokko miti akkuma bifti keenya adda sammuun keenya adda waan yaaduu fi amaana abbaa manaa ishee osoo hin taane amaana manaa itti laatte waan ta'eef irratti immoo dabalee birrii kana yoon fudhe haraamaayi jettee achirratti naaf hin galle dhugaa dubbachuu fi mucayyoon sun amantaan ishee islaama na fakkaatte akka malee rabbiin nama qabdi dhugaa dubbachuu mucayyoo gaarii baay'ee takka sodaadha dhugaa dubbachuu durumaan yeroo isheen wanti na gaafattu lakkoofsa bilbila na gaafattu baay'ee takka sodaadha rabbiin si qabe namaan jetti annama akkas jedhu immoo sodaadha dhugaa dubbachuu fi maal isinitti fakkaate maallaqa sanarratti haraamaa jetti ani san beeku dhugaa dubbachuuf kanarra haasa'uun barbaadu maaliif haraama haa ta'u halaala haa ta'u
hin beeku ani maallaqa sana sheekan gaafadhallee jette jirti ani sheekota gaafu malee waa'ee maallaqa kanaa naaf hin galu jedhee jira garuu hamma tokko xiqqoo waa'ee manaa irratti haraamadha jedhee yaadonni amaaleef abbaa manaa isheetu mana ishee keessa akkas godhe waan ta'eef manni sun hansaatillee hansheetillee waan ta'eef mana sana itti dabartee abbaa manaa sana too dubartii bakkeetti fidateeyyuu isheen eeguu hin dandeessu jechuudha garuu immoo bakka amaanaa mana kositti kenne bakka isheen jette kanatti tarii yoo waa takka argite natti himi na dhoksiini akka jedhamu akkasitti fudhattee jirti isheeni akkasittis baay'ee mataa nama nyaata ani hin beeku ani walumaa galatti lubbuu ishee abuu waan hin barbaanneef nuti ani otoo itti himuu iiftee maallaqa inni itti kenne kanallee yoo itti deebifte hin ajjeesa sini kanaami yoo isheen itti deebiste Filiippiin isa faana walii ta'anii ishee ajjeesani lubbuu kiyyaaf sodaadhaa jette sini galee lubbuu kiyyaa waan sodaadhuufi waan godhu dhabee amaanaa kanas immoo dubbachuuf akka godhu dhabee malli koo maali biyya kiyya galuuf ji'a 3 qofaan naaf jettee jirti dhugaa dubbachuuf ani waan fe'aa ta'u malee maallaquma sana fudhattee biyya galtee sheekota gaafachuutu irra gaariidha jedhan yookaas immoo manuma sana teessee sheekota maaliif mataa nama xaxa beektanii akka waan jedheellee ishee gosu nan wallaalee keessaan dhugaa rabbi jechuun amaanaa maannaa jechuu an dhugaa rabbi mataa kiyya dhaqqube jechuun abbaa mana eegamuu danda'amu hore abbaa mana eeguu hin dandeessu mana ishee garuu eeguu ni dandeessi garuu immoo achitti rakkoon maali beektu amaanaan amaanaa waan ta'eef mana koo hadaraa amaanaa namni tokko yoo siin jedhee baalageen bakkeetti dhufne kan mana keessa akkaate waan ta'eef baalageeni ani amma tokko too dubbatte lubbuu isheef sodaadha dhugaa dubbachuuf akkuma isheen iyyuu lubbuu kiyyaaf sodaadha maal godha akkuma ishee jette anillee lubbuu isheef sodaachisaa ta'uu malaa jechuudha maaliif amma too ishee waan kanaa dubbatte namichi kun isheen isu Filiippiinis illee iftu inda'uun Filiippiinonni an dhugaa rabbisinitti dhugaa rabbisinitti ija kiyyaa arge mana kana fidanii mana intalli jaartii fidattee uftee mana kana surree qofaatiin deemti mana keessa mataan kun bishaan lagaa fakkaata dhugaa rabbisinitti luuca wayii tokko mataan ishee waan akka firran boostu arabittiin har'a fidde gaafa guyyaa 5 ishee biyya isheetti deebistee gashitee jechuudha mana kana garuu kuweetii rakkoon qabu naaf fakkaate uffannaan hin beeku haala kuweetii hin beeku garuu Saa'udii kana baay'ee xibqiidha waan akkasii namatti hin dhiisani yoo mana hunda ta'uu hin beeku malee kanaaf yaada keessan qoodaafi jechuu barbaada haraamaa halaalaa rakkoo qaba rakkoon qabu akkuma viidiyoo kana ageessaniin laayikii illee godha namoota hedduu bira haa ga'uu fi maaliif namoonni yaada isaanii irratti itti himuu danda'u kuni waan salphaa isinitti hin fakkaatina lubbuudha lubbuu namaati isinii galee lubbuu isheeti jechuudha amaana sanallee sodaatte maallaqa sanallee fudhachuu hin barbaanne osoo waan balagee tokko taate maallaqa sana fudhatte callistee galtii jechuudha biyya ishee an dhugaa rabbi jetti kan akka amanamummaa ishee maaratti beektu yeroo ishee maallaqa kanallee hin barbaadu amaanaa ishee bicha ofirraa baasuu barbaada amaanaan sun amaanaan mana ishee narra waan jiruufi kun immoo waan balagee waan as keessatti hojjeteef sarrataniitti faana itti himuu barbaada waan feete naa guutu yookiis immoo inni si ajjeesa jira waan ta'eef daftee natti himte ani itti hime gara biyya akka isheen nagashitu barbaada jette akka amma yaada mucayyoon kun jettutti viidiyoo kiyyallee dhaggeeffatti isheen akka amma isheen jettutti yaadan taanidha dhugaa rabbisinitti ma yaadan taanidha sababiinsaa rakkoo irraan geessisuu dandeessi namitti sini gale rakkoo irraan geessisuu dandeessi jechuudha rakkoon maali ati amma fakkeenyaaf isheen amma itti himte sarraatanya sana lubbuun ishee haa oolu osoo hin taane abbaa manaa isheetti fiigde isa gaafatti isa qabatti waltumuu jira waloluu jira sarraatanya mana koo keessatti akkas gootaa jira kanaafuu umarratti inni immoo maal ishee godhe ishuma sana galaafataa jira kanuma walumaa galatti biyya ishee galuutu gaariidha yoo maallaqa sana hin barbaadu an dhugaa dubbachuuf yaada ishee keessatti maal jettanii fakkaate yoo uma biyya galillee ani waan hundaa guuttadhee jira ani galata rabbii waan takka waan abeen qabu jette maallaqa sana rakkataa itti gargaara jette an dhugaa rabbii baay'ee takka garaana yaatteeyyuu maallaqa kana rakkataa itti gargaara malee maallaqa haraamaaf jedhanii oksinaan jedhan kana inumaan nyaadhu abadaan jette akkasillee yoo goote obboleetti kiyya homaa tokko rakkoo hin qabu rakkataafillee yoo laatte homaa rakkoo qaba jedhee yaadu garuu walumaa galatti dubbachuu iiftee afaan kee qabattee biyya keetti galuutu siif furmaataa jechuudha. Isinii galeeme maaliif jechuun abbaa mana amaanaan jenne kaashee mana koo amaanaa jette malee abbaa manaa koo amaanaan jenne
dhugaa rabbi asirratti goyoomte jirti malee mucayyoon kun abbaa manaa ishee miti kan amaanaa eegamaa jiru mana isheeti malee mana isheetti immoo haraamiin finnee waa tokko finnee kanaafiyyuu cubbuu qaba jedhee akka yaada kiyyaatti beeki isin immoo yaada keessan hamma dandeessan qooduu fi yaalaa jechuudha.